warri oromiyaa ijaare hinduune har'allee jiru haaduu abbaan du'aa inni badiif karaa jiru warri seenaan abaare haaduu angoobanaan faa hojii isaaniitiin jiraatu yoom du'an taaddasaan faa karaa du'aa yuun baane yoom du'e leenjisoo diigaa ilmaan saatu guyyuu dhaabbatee kaayyoo saatiif dhiigaa haaduu warri du'aa yoom du'e bakar waaree akka aduu ifa kunoo siidaan seenaan ijaare inni jallaaf danqaman haaduu soorri galaa abisheen kunoo har'ayyuu hinjifateetu magala inni gurra isaa nyaate haaduu qadiidaa wannabe warra inni du'aaf kaadhime har'a taankitu dadhabe ka akka abboomaaf mitikuuf waa hillan magarsaa barii elemoo qilxuu fi waaqoo guutuu fa'an du'an jettu yoona tarii haaduu abbaan du'aa inni du'aaf uumame haadu'an dhugaa dubbachuudhaaf warra arrabni luugame hinduune jaagamaan faa barattoonni qacalee sanyii isaaniitu daraare warra rasaasni waxale utuu isaan du'an tahee nus du'aa kennatu jira albeesaan morodantu dhalootaaf karaa jira seenatu kaleessa rejjatee waan borii qajeelcha waan dabre barsiisee fuuldura bareecha seenatu gocha dabre gamoo godhee dhaabaa du'aa boollaa baasee jiraa bira dhaabaa seenaan warra seenaa hojjateef siidaa isaanii ijaara isa seenaa balleesse reeffasaa abaara seenatu dhugaa boollaa qotee sobaa boolla qota goonni ufumaa miti seena godhe goota seenatu yaadata gochoota kaleessaa seenaa nu qabnutu har'a nu hisboonsa hortee qaroo fi hayyuu warra addunyaadhaaf hiikaa kuush madda waan hundumaa hiruu gurraacha afrikaa warra argannoon isaanii qarooma addunyaa dursu warra waan qabu gumaachee jireenya ardii tumsu qaroowwan ji'oomeetiriif aartii warra jaarsan ogeessaa warra bulchiinsi toora qabu sobaan dhaalan maleessaa qe'ee oromooti dirree jiituu maddi qaroomaas asii kuush malee giriik miti abbaan demokiraasii lafa qullaatti finjanyu nuti akka warra qafqafaa addunyaan nuuf ragaadha qarooman nuti hangafa hayyuun keenya urjii lakkaa'ee addeessa ilaalaa kaalaandarii ammayyaayyuudhaasaatu caala beeyna waan hundumaa wallaalaayyuun tumsina lakkoofsa bara addunyaayyu jaarraa hedduun dursina haqaan ijaaramuu sirna bulchiinsa kennaa jallootaan dhabamuyyuu addunyaadhaaf fakkeenya sagalee qarooma kennaatu yuuneeskoo keessaa dubbata siidaa aksuum fiixeerraa kallacha oromootu mul'ata akkas miti dubbiin akka abbaan fedhe borce ijaarsawwan afrikaa keessa harkuma kennatu boce injiinarri tokkon dhufne dirree warra kuush alaa abbaan fedhe ittiin dhaadatu yuunutu jaare laallibalaa har'a niwukular boombii fi qawwee biyya lafaaf gamsiise sibiiluma tuttuquu yuunutu addunyaa agarsiise har'a leezarii fi kophee warri qarshii nurraa luugu warra kuush irraa fudhatan qarooma gogaa duuguu addunyaan qaroomaaf qabeenya keenyaan jiraata warra waan qabne hiyyeessaa fi suma qabutu waa laata har'a maqaa dabaayyoon waamtes inaaftuun inaaftee ummata kuushi kadoofummaa keessa addunyaa baafte arraba fakkeessanii nuun jedhanis faaqiftumtu nuti piraamiidii hojjanna ofiimmoo homaan uumtu jette ormaa nuti ni mormina seenaa qabatamaa dhalootaaf kennina darbeera barichi nu sossobuun isaaniin gaha waa'ee kenna yoo ta'e seenatu ragaa baya ormuu nu akkeessa ormaan sirbinu nuun kadhatu malee nuti hin kadhannu simannu uf jalatti nu hambisuuf waan jarri nun goone jira garuu immoo wixxifannee majalaa bahutti jirra sammuudhaan bilchaannee ogummaan qancarree xaxnee qabne kunoo mataa isaanii marree oromoota abbaa biyyaati nuti miti warra badii sanyii kuushtaanee otoo jirruu akkamiin taana namaa gadi maddi dhala namaayyuu afrikaa biyya kuushi asumaa bahee miti relafeen dubartittii luusii qaroomni kuushii ka'e giriik keessa qaxxaamuree roomaa keessa qubatee awurooppaa abuuree dimokiraasii gadaarraa citte addunyaadhaaf bu'uure sirni gadaa ukkaanfamee taa'aas biyya abbaasaa keessa dimokiraasii ishee xiqqootu biyya guddate gaggeessa addunyaan sirna keenyaa wal gaggeessee soorome biyyi keenya afrikaan kansaa ormaa kennee hiyyoome ufii bu'uura jiruu isaanii harka kennaa argatu waanuma kenna kennaa fakkeessanii as nutti darbatu jaannata ardii fi badhaatu oromiyaa hangafa nagaa siif dhugaatu dubbata namarraan barbaaddu ragaa utuu nu diiguuf karaan saaqin mootiin akka warra iizaana dur waamnee wal dhageennee waluma duukaa yaana utuu fakkaatonni dhufee warri salamoon gama silaa yoona oromootu fiixee addunyaatti argama utuu jarri amantiin qabanii nutti hin darbatin dhagaa bara mootii zaagu'eeyyuu ni qabna turre nagaa ejjannoon mooticha haa ga'u faashistii barbadeessee tokkummaa saba hundaa qalama jaalalaan barreesse bara mootii zaagu'ee hin jiru qooddaan gosaaf amantii akkamiin jiraatanii sanyii makuushitu hangafa nagaati abbaan fedhe abbaanuuf tahee alaaf keessa haa bookkisu har'a yoo dhugaa beeyne cittoon hin qabne nun hoysisu waan keessani jedhanii nuuf kafaluu baatanis beenyaa wanni isaan abbaa itti ta'an hundisaatu waan kenna kennuma balfaallaqanii nu jibbisiisan maleessa Itoophiyaan tan kuushi dirree oromootu kaleessa warri dhugaa harkaa qabu afaan guuttate iyya Itoophiyaa guuturratti oromoodha abbaan biyyaa
nuun ibsitu oromiyaan dachee cittuuf hambaadha biyya habashaan irraa sirburratti oromoo matu abbaadha taanzaaniyaaf suudaan kunnoo haga gondaritti eeltiraa qabatee haga aksum garasitti irraa dhiibamne malee kennuma kama warra kuushiiti asitti dhalanne kadhanneen arganne yookiin seeraan hagam akka geennu laalaa baguma jiraate seenaan oromoon ko barraantichi rakkataaf karaa saaqee waan qabu qoodee kenninan matarratti nu hanqaaqe waan argen beeyne argee otuun argin rakkoof dhibee wal horee baay'atee qeerraa gannu dhiibe falaasama warra seemnurratti hiranii oromoo alagaafuu firaa tokkummaa isaa diiganii hammeenya siyaasaa amantiidhaan laaqame akka kennaa waaqaatti warra seemiif laatame sammuu bilisaan dhalate amantiin hadoochanii oromoo akka meeshaatti gabaa addunyaarra oolchanii bara mootota oromoof maqaan jirre baasanii Itoophiyaa bara dukkanaa jechuun bara ifaa dukkaneessanii bara raas alii gaangul bara gugsaa walee oromootu biyya bulcha seenaa ukkaamsan malee har'atu kaleessa qotee waan dabre rafaa kaasaa seenaan baguman du'in seenatu du'aa kaasaa lubbuu ofii wareeganii amaanaaf of dararanii oromiyaa tana nuuf laatan dhiigaaf lafeen sararanii sanyii itti duguuggamanii otoo ittiin dabarsine lubbuu silaayoon akkatti jiru tilmaamu nun dhibu balleeffamuuf yaalamnus nuti warra baduu miti warra badeeyyuun barbaanna sanyii warra gaariiti jiraatti awwaalamne yoo taanes nyaata billaa dhiigaaf lafee lafaatu nama ta'e biqila dachii harrarra dhiichiif nu hin arganne kadhannee irrumatti uumamne rabbumarraa arganne tika gootaaf hayyuutiin har'allee irra jiraanne yoo qalbiidhaan ilaalle jala dachee oromiyaa dhiigatu jalaa burqee aannan obaasa biyya kabajaan irraa adeemnu lafeetu jalaa iyya erga ardaa jilaa isaa dhabe oromoof hin dabarre bara inni halka kenne al tokkoyyuu nagarre bara bobbaa birmannaa jila madda walaabu gaafa oromoon diina dhoorke miilumaanuu gadhaabu gaafa wal hiree bobba'e booranaaf baareentutti gaafa hubate oromoon biyya isaa dhabuu caalaa lama akka hin jirre duuti gaafa hidhatee ka'e diina isaa haleeluutti gaafa oromoon abbaa dhugaa hidhatee ka'e onnatee gaafa habashaan naasuudhaan aduu saafaan hoollate gaafas xiiqii malee hin jiru daangaan biraa gaafas dhiigarra tarkaanfatanii kadhatti fiiguun jira oromoon gaafa jalqaba sirna gadaa isaa dhabe gammoojjii baaleetti galee murna xiqqoodhaan cabe obsee callise malee cabe jedhe hin teenne diinnis itti duulee bakka yaade hin geenne bakka cabe hubatee dammaqee wal kakaasee bayyaannatee dhaabbatee sirna isaa lafaa kaasee oromoo gammoojjii keessaa sirna gadaatu baase oromoon hundaa qaba eessumattu maal dhabe oromootu abisiiniyaa kaleessaa miila tokkoon dhaabe bara ijaarsa waraanaa gadaa milbaarraa kaasee bara oromoon mootii gonfoo dhukutteessee raase tuuta waraana habashaa amooraarraa dhukkee kaasee goota gadaan ijaarametu karaa hinjifannoo baase hinjifannoo gonfate oromoon gadaan lolee gootummaadhaan dhaabbatee irra malee jalan oolle dhaadannoon abisiiniyaa harka oromootti baqe gootuma oromootu holqaaf hallayyaatti naqe utuu humna dhabaniis warri dhugaa qabu akkuma oromoo kana taankiif jeettiin hin dhaabu isaan dhugaatu isaaniif humna abbaan argetti yaabu dhugaatu soora dhalootaati dhugaatu dharaaf dhaala dhugaa qabaatanii hiyyoomuun qabeenya sobdootaa caala miila ofii jabeessee lafa dhaaba dhugaatu abbaan dhugaan raafamu nu bedhatan jiraatu warri seenaa oromummaa habashummaatiin yaaddanii warri maqaa keessan galmee habashaarra barbaaddanii warri dhiigaan oromoo isin oromoodha maaliif dagattanii sammuu gabroome kana bilisatti deebisaa sanyii gosa of hin beekne nu madaaluu dhiisaa maali haga yoomitti xinsammuun gabroomnaa nu hortee warra qaroodha addunyaadhaan dorgomnaa bilisaan dhalanne bilisaan jiraanna yoo bilisoomsine bilisummaa arganna nutu adda duree dhamee dhiisaa fafakkeessaa qarooma keenya argee addunyaan nu akkeessaa waan qabnu qoonnee kennine har'a fakkaannus qullaa akka baraatti hin bullu akkuma keenyatti bullaa utuma nuti qaroodha nuti goota of hin jennu fuulduraaf tarkaanfannaa bakka darbe nejjennu seenaa faarsaa hafurra nuti seenaa hojjennu galatooma